جنة الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يومها إذا حبك يا غلاي. جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يمه فيها حبك يا غلاي. جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يمه فيها حبك يا غلاي. كيف بوصف لك شعوري صدق حبري يا وفاي، مهما رتبت المعاني تاهي حرفي يا سناي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya bakka jirtan maratti nagaa rahmana rabbii isinirra haa jiraatu insha Allah. Viidiyoo kana haga dandeeysan obboleeyyan keessan biraan naa gahaa jechuun dhaamsa kiyya, dhaamsa naan isinirra dabarfadhu. Har'a xiqqoo waan takka takka waliin laalla jenneetiti. Obboleeyyan gaasirattuu beeytanii nuti hundinuu nu keessa akkuma gartee garii ka mataa laafu rabbi nuu kanne, akka keenyaa mataa jabaatus heddummaachaa dhufe gama boodaa kana. Namni immoo hogga mataa jabaatu kana waa hedduu balleeysaa, waa hedduu dogongoraa, waan silaa gartee dubbachuun barbaanne dubbata. Maaliif jennaan cinaada waan ja'an takkaa jira, takka ammoo gartee afaan amaariffatti illikii yaaniin, waan san illih yaaniin, illihi yaaniini illihi keessa seenuu takkatu jira. Kana jecha waan kana waliin wal qabatee arra waan takka takkan dubbachuu barbaade silaa waan nu laallatu irratti jecha. Insha Allah obboleeyyan keessan haga dandeeysan biraan gaha, especially warra garii, warra gartee osoo aktivistiin ta'in aktivistiittiif beeku, warra osoo gartee sadarkaa darasummaatuun harkatiin sheekattiif beeku hunda biraan osoo naa geeysanii hedduu na gammachiisa. Warra kuman lafaa ka'ee abbaa barbaadeef maqaa maxxansaa, abbaa barbaade arrabsaa, abbaa barbaade waan barbaade jedhu, isaan san hunda bira osoo gartee dhaamsa kiyya naa geeysitanii. Dhaamsi kiyya arra waa sadii gubbaa naannawa. Kan jalqabaa fatabayyanuu ja'a, kan lammaffaa ammoo waa'ee dhihoo tana gartee guyya lammeen kana, specially eega intarneetni baname kana, ustaazan muslimaa warra biyya keessatti argamu irratti dubbii deemaa jiru jira, waa hedduu dubbatamaa jira. Ustaazan kaabaa maal maal jechuudhaa fi kana waliin wal qabatee waa hedduu dubbatamaa jira. Waan sanii waliin wal qabatee akka nama tokkootti akkasumatti immaas akka shari'aatti yaada kiyya, yaada mataa kiyyaatiin ibsachuu barbaada. Yaada kiyya qofa osoo hin ta'in ammaas shari'aan teenya maaliin nu ajajji waan jedhu jalqabumarraa eegalee sanii wajjin wal qabsiisaa, fatabayyanu wajjin wal qabsiisaa. Dhumarratti immoo jechoota garii garii, jecha dhihoo tana as babahe tokko jira, jecha gartee walciyaadu billaah kufriillee nama naquu malan, jecha diinirraa nama baasuu malan, jecha tokko tokko namni gartee waa hedduu dubbachuutu mala jecha. Jechoonni kun akka shari'aatti akkamiin laalamanii, akka shari'aatti akkamiin laalamanii, takka lama dammaas akka shari'aa qofatti osoo hin tahin nutoo jechoota akkanaa kana yeroo agarree akkamitti isaanii wajjin deemuu qabnaa waan jedhu irratti jecha. Kanarratti xiqqoo dubbachuu barbaada. Duraan dursee qabxii gartee fatabayyanuu jedhu kanarratti, waa adda baafatuu waan jedhu kanarratti, shari'aan islaamaa aaduma isiitirraa gaafuma jalqaba dhufterraa ololaan hin deemtu, kijibaan hin deemtu, ololaa fi kijiba dhibbarraa dhibbatti balaaleeffatti. Namni waan hin beeyne takka, waan keessa sii quban qabne takka dubbachuu dhibbarraa dhibbatti balaaleeffatti shari'aan islaamaa. Shari'aan islaamaa kana balaaleeffatti yeroo jennu kana olola san qofa osoo hin tahin namticha ololaan deemu sanis ni balaaleeffatti jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aana isaa keessatti maal ja'a? يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. يا ور ربي أمني ربي الأقومسي، إن جاءكم فاسق، نمني دين ربي ترى به تكون نمني دانقا ربي ترى به، فاسق جتشان من خرج عن طاعة الله جان نمك آلي ربي ترى به نمني فاسق جام. إن جاءكم فاسق، نمني فاسقا تكو يو إسنت في بنبأ oduu takkaa yoo isinitti dhufe فتبينوا جاء ربي سبحانه وتعالى. قراءة برا قراتي برا قرتي إمام حمزة في كسمة إمام الكسائين في دن الرتي فتثبتوا جاء. فتبينوا يتشان الدبافة جتشا الدبافة يو دبين تنقرتي دبي سمو تيسان خيستي waan isin duraan quba qabdanii fi wanni imma dhageessan controversial tahee gartee waan wal qabe hogga isinitti adda baafadhaa dura. Kana fatathabbatuu san bira hogga dhayin immoo dubbuma isinit dhuftu hundaahuu yoo namtichi sun nama thiqaa tahuu baate, nama amanamaa tahuu baate, check godhaa deemaatii dhuguma dubbiin tun dhugamoo dhugaa miti waan jedhu. Dhihoo tana Ustaaz Jaafar Bayaan Rabbi sirraa haa jaallatu hedduu waan kana gallakkisaa ture jecha. Jara keenya, oduu simbirtuu, oduu hatattamaa waan jettan kana dhaabadha, oduun simbirtuun hundi kijiba tahuu isii irra gahaa jirraa waan jedhurra dhaabbatee jecha. So kanaan wal qabatee qabsoos haa tahuu, amantaas haa tahuu, haaluma kamittuu oduun sobaa hin deeggaramu jecha. Namni waan takka hogga dhagehe bakkarraa dhagehe san achuman lafa kaayee bakka sanii olii bakkarraa waan san thabachiifachuu danda'u, bakka waan san irraa raggaasifachuu danda'u, dhugatti amanu bakka san dhaqee ilaaluudhaa fi waan san irraa hubatuudha qaba. Abalu abaluu kana jee hogga siin je'amu, abalutu kana je'e jettee kaatee fiiguu dura mana nama sanii dhaquu yoo dandeesse dhaqiitii gaafadhu. Mana nama sanii dhaquu yoo dadhabde immoo zamana kana manni nama hundaa feesbuuka tahee feesbuuka isaa seeniitii check godhi jecha, dhugumatti akka wanni ja'ame san jiraatee fi akka kaan jecha. Tokkoffaa kana. Lammaffaa, fatabayyanuu rabbiin bakka tanatti je'e, fatathabbatu takka fatabayyanuun tun maaliif duubaa qabdi jennaan, أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أن تصيبوا قوما بجهالة, wallaalaan osoo waan namni san je'e hin hubatin, osoo wanni namni san je'e dhugatti isiniif hin galin, abaluu kana je'ee bar jechuu qofa dhagahuudhaan kaatanii fiigaa dhayxanii, أن تصيبوا قوما, ummata tokkotti bu'uudhaaf jaa rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ummata tokkotti buutanii فتصبحوا على ما فعلتم نادمين, waan silaa dalaydanii jirtan, waan silaa gartee namicha sanii wajji walitti buutanii namicha san arrabsuu haa tahuu, maqaa balleeysuu haa tahuu, fokkottuun dubbachuu haa tahuu, namicha san gubbaa dhaabbattee waan silaa jette takkaa waan silaa dalayde sanitti sheenoytan jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Bakka kana rabbiin maaliif fide jennaan akka namni hin sheenoyneef jecha. Namni jara keenya maal ja'an? Obsaan aanan goromsaa dhugaa ja'an. Namni obsa qabu akkuma gartee jarjaraa waraabeysaa sa'a gaafa qabee baanan takka ammoo sa'a gaafa ciinaa baanan san, namni jarjaraan olii gaffiigee babbatachee oduu hatattamaa qofa wali guura ja'u cal je'eetuma osoo hatattama wali guura ja'uuti balaa biraa seena jecha, balaa biraa fitti dhala. Nama nagahaa ka isa quban qabne lafaa fidammeeysa, nama waa takka isaan hin jenne rabbi biratti dilii irraa katabata jecha, akka rabbiin isa dallanullee taasisa. So kanaaf wanni shari'aan islaamaa فتبينوا فتبينوا فتثبتوا qiraa'aan adda addaa dhufte jecha. Waan san sabachiifadhaa, dhugatti irra deemaatii double check baanan takkaa jira, gamaa gamana deemanii gartee firraa qorachuu. Namni nama sanitti dhihaatu hoo maal ja'a waa'ee nama kanaatirraa? Abal kun ilaalcha akkanaa qaba hogga siin ja'an, fakkeenyaaf amma dubbiin tun gabaabdumatti obboleessa keenya hamma hidhaa jiru obbo Jawaar Mahammad ummanni hedduun tokko ni jibbaan. Maaf jibban beeytanii? Rabbi hidharraa nuuf baasu. Ummanni hedduun tokko ni jibbaan. Maaf jibbaniin beeytanii? Waan takka qofaaf jibbaniin, waan isan beeyneef jibban. Wallahi kanaan shuurteetiin isinii hima, waan isan beeyneef isa jibban jecha. Osoo isa beekanii, ilaalcha isaa beekanii, hagam takka kan namni kun biyyaaf dalaguudha jiru beekanii, namni isa jibbu hin jiru. Ka'us inni nama clear, nama dirree bahee dubbatu, waan dubbatu akkasi. Jarri kun maaliif waa adda baafatee nama hin jibbinee, maaf ragaadhaan hin deemnee namaan jechaa nama arrabsaa, ifiif ammoo gaafa nama qabsoo teenyaa wajjin wal dura dhaabbate isaa tahu takka ammoo nama qabsoo teenyaa wajjin wal dura dhaabbate jechuutti amanne kaanee lafaa kaanee arrabsinu, rabbiin hoo maal nun ja'a? Wanni kun akka nuti gartee ummata kaan hamachaa jirru sanitti nun hamachiisuu laata as deebi'ee jecha? Namarratti akka biraa barbaadaa ifii akka biraa tahuun akka mire. Rakkina jecha. Kanaaf jara keenya, akka silaa namni akka nuu ta'uu barbaannu san ifiifis namaaf haa taanu. Nama tokkorraa waan takka yoo dhageenye, nama san cal jennee maqaa murree irra kaayuu fi arrabsuu dura, waan san dhaynee check goonee irra deebinee if haa laallu jecha. Akkuma gandi kaan ololaan obboleeyyan keenya meeqaatam arrabsaa bahan, meeqaatam ajjeesisaa bahan, meeqaatam hiisisaa bahan sanitti, nutis ara lafumaa kaaneetuma nama tokko, especially nama gurguddaa maqaa gurguddaa qabu arrabsuudhaaf, maqaa isaan balleessuudhaaf, waa hedduu irratti dubbatuudhaaf lafaa ka'uun qabnu jecha. Kana hoggan jedhu kana ammoo maal gubbaa dhaabbattee jechuun himan namni gariin, inshaallah san booda deemaa itti dhufna, silattuu yerootu deemaa itti nu fida. Kanaaf obboleeyyan kiyya, jecha Rabbii guddaa kana dhagaha. Obboleeyyan kiyya, olis qabnee gadis qabnee jiruun duniyaa tun xiqqoodha. Jiruun duniyaa tun haguma namni silaa gartee duniyaa gubbatti akka Rasuulli nu alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii sahiiha ta'e keessa dubbatanitti, anaa fi duniyaa tana jechuun jaan Rasuulli sallallahu alayhi wasallam akka nama tokko, nama gartee caabiri sabiil, nama karaa deemu jiru, istadalla bishajaratin ja'an Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, muka tokko jala gaaddiseeffate, muka wahii jala gattaa'eeti. Namni kun gaaddisaaf jecha, boqonnaa fudhatuudhaaf, gaaddisa fudhatuudhaaf muka wahii jala taa'eeti. Eega muka san jala taa'e booda ka'ee biraa deeme jecha. Anii fi duniyaan tun haganumaa ja'an Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni ergamaa Rabbiititti amane hundisaatu, gabrummaan jiraatte, bilisummaan jiraatte, dhugaan takka ta walii himnuu qabnu maali? Duniyaa tana gubbaa haga jiraattu keessatti waggaa muraasa akka jiraattu namuutu ni beeyta jecha. Gaafa waggaa muraasa jiraattee deemtee Rabbi bira dheeyxe immoo, Rabbiin kasi gaafachuudhaaf taa'u ati gaafas eenyu deeggartee osoo hin tahin, maal dubbatte, maal katabde, maal haasoyte, wanni ati dubbatte san hagam takka haqa namaa seene, hagam takka badii seene, Rabbi irraa si gaafachuudhaaf ta'a. Abbaan ati badii itti balleeyste san abbaa fedhe haa ta'u, abbaa fedhe haa ta'u, fedhu zaalima taha, fedhu muctadila taha jecha. Kana wanni jiru. Kanaaf obboleeyyan kiyya, bakka kana irraanfachuu hin qabnu, bakka akhiraa tana jecha. Wallaahi duniyaa tana gubbatti obboleeyyan, akka feete jiraattu numa jiraatta. Akka feete jiraattu numa jiraatta. Fakkeenyaaf fagoon dhaqina, hawaasni keenya waggaa 50 dura, waggaa 40 dura gabrummaa isa booda abaddan bilisummaan hin kajeelamne keessa ture. Gabrummaa isa booda bilisummaan hin kajeelamne dhibbarraa dhibbatti jecha. Hatta seenaa takka dhiyoo tana share illee godheen ture, nama seenaa dubbatu takka jecha. Namtichi sun naf fakkaata nama gartee Yahudaa Falaashaan naf fakkaata, lammii Amaaraati. Inni naannoo Amaaraatti Gondaritti dhalatee achuma guddate. Waa'ee seenaa hogga himu, gabrummaa hawaasni keenya keessa ture, qayyi gaallaa xuqur shaanqillaa jedhanii akkatti gartee Oromoo tanatti gurguranii itti taphachaa turan hogganni himu, akkatti gartee uummanni nu gabroomsaa ture, wallaahi dhugaa dubbatuudhaaf abadan as booda namni dukkana san keessaa bahee nama ni tahan jettu jecha. Hawaasuma sani ha'arraan tan alhamdulillaahi rabbil aalamiin mirga fiitiif gabbahee namaan qixxaatee falmachaa jiru. Nuti imma hoo gabbaanee mirga keenyaaf falmachaa jirru waan laafeensa hina. Gabbaanee mirga keenyaaf falmachuun kun waggaa 5 dura, waggaa 6 dura barnoota baranne kanaan gabbaanee falmachuun keenya sun, arraan tanas mirgi keenya sarbame, namni dhumaa jira, namni hidhamaa jira, abadan gabrummaa tanan qeeballo inni falmachuu kana waan laafteensa hina, waan laafteensa hina. Maaliif jennaan, abbootiin keenya waan isaan keessa dabran nama seenaa dubbise, nama seenaa dhaggeeffate waan san beeka waan ta'eef. An seenaa hedduu takkan dhaggeeffadhe, seenaa hedduu takkan dubbise, walaakin seenaaleen dubbise san keessaa hanga qaalicha dheengaddaa san hedduu mataa na hin jiru. Maaliif jennaan, وشهد شاهد من أهلها baanan takka hogga namnummaan isaanirraa tahe tokko, namnummaan hawaasuma gartee silaa nafxanyummaa leellisu kana keessaa bahe tokko seenaa isaanii siif himu, hammeeysee akkasi siif himu, sii gala hagam takka akka hamaa ture jecha. Namni kee hogga himu laalateeti himee jechuun kee ni mala, walaakin hogga namni isaa akkas je'ee himu laalaa duraan hawaasni keenya dabarse si dhagahama, feel goota sirritti. Kanaaf gabrummaa san keessas numa dabarre. Abbootiin keenya warri gabrummaa san keessa turan, warri gabrummaa san keessa turan Rabbi irratti hisaabbannaa gabrummaa saniif arraan tana Rabbi duratti hisaabaaf dhaabbachuun isaaniin hafu jecha. Warri gaafsan isaanitti taphachaa turan, isaan cunqursaa turan, isaan miidhaa turan, haga fedhammaa Rabbiin gabbarre, haga fedhammaan salaanne, haga fedhammaan soomanne, zulmii gaafsan dalagan garuu arraan tana irraa gaafatamaa jiran jecha. Shakkii takka malee wanni isinii himu jecha, arra irraa gaafatamaa jiran, borus irraa gaafatamuudhaa jiraatan, qiyaamaa Rabbi duratti qabrii keessa irraa gaafatamuudhaa jiraatan zulmii gaafsan geggeessan. Arras namni zulmii geggeessu, namni nama miidhu, namni nama cunqursu, namni nama ajjeesu dhibbarraa dhibbatti shakkii takka malee tana, shakkii takka malee Rabbi duratti irrumaa gaafatamuudhaa jiraata. Maaliif jennaan, Rabbiin baay'ilama seenee jira jecha. Rabbiin إن الله حرم الظلم على نفسه وجعله بينكم محرما فلا تظالموا جاء الرسول عليه الصلاة والسلام. Rabbiin ifirratti haraam godheeti nama zallamu, akkasumatti isin jidduttis haraam godheeti, فلا تظالموا jaa, walin miidhina, ilmaan namaa walin miidhina. Ha addunyaa gubbatti wal miidhe hoo? Gabaabdu jecha gaafa Rabbi bira dhaqe, hatta Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hogga himan, hatta nacjaa ja'an gartee re'eeytiin gaafa qabdu tan gaafa hin qabne wajjin wal loltee gartee yerooniif wal miite, yoo tun waraante takka ammoo ta gaafa qabdu lama yoo gaafa walirraa cabsitellee, qiyaamaa Rabbiin re'eeytiilee san kaaseeti ka humna gaaf san qabaachaa ture san humna irraa fuudheeti ka humna hin qabne san humna itti kannee akkasiin cabsitee irraa kafalattu godha. Bahaa'imaa beekaa, waan afaan hin beeyne wanni amma dubbachaa jirru tun maalayyaa ilma namaati. Kanaaf zulmiin namaa galmaa'aa otuma deema, abbuma fedhee taanaan tana hin shakkina, abbuma fedhee taanaan numa galmaa'a. Walaakin ammoo abalu na miidhaa jira jennee, abalu ilaalcha kiyyan deeggaru jennee nama sanirratti duula kijibaan guutame duuluun sirrii miti jecha. Kana hoggan ja'u an abaluuf abaluu jechuudhaafi miti. Arra waan dubbachuudhaaf as baheef waan dubbii ustaazotaati wajjin wal qabatee waan takka takka nin ibsa je'ee yaadeeti. As jedhaa warri lolaa jirus jiraachuun ni mala, afawnaa lillaahi gaa yoo nan mufattanis jecha. Haqan beekuun dubbachaa jira, arra miti boruu miti iftaanis haqan beeku dubbachuurraa abbaan fedhe nan deebisu jecha, abbaan fedhen jechaa jira nan deebisu. Waan naf fakkaate waan hin haqa je'ee dubbadhu numan dubbadha jecha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, bakka kanatti culamaa'iin islaamaa jecha ajaa'ibaa tokko ja'an. والعجيب أنه كلما كثر جهل المتحدث جأن، شوف، والعجيب وأن هدونا ما أجائب جرو إلما ما خنا خيستي haguma silaa namtichi dubbatu kun sammuun isaa ona tahee beekumsarraa walaba taheen, amantaa fi beekuu dhabaatee, barnoota beekuu dhabaatee, kutaa afraniin duraan baanu san gartee akkasan gaafa tahee, namni kun barnoota irraa ona tahee, nama akkanumatti fawdaa gartee sammuunsaa gartee fawdaa keessa jirtu, banaa wahiif keessaa qabdu, nama akkasii hogga tahe, وكلما قل ورعه tika gartee daangaa rabbiitirraa iftiisuunsaa haguma irrachaa deemuun, haguma gartee wanta jechaa deemuun, namtichi kun sodaa rabbii dhabaa deebuuni, وكلما ضعف خوفه من الله تعالى haguma sodaan rabbii isa keessa xiqqaataa haffallataa deemuuni, انعدم حياؤه من الناس jaan. Ajaa'iba rabbii kana, qaanyiin inni namarraa qaanfatu, namni kun maal naan ja'a laata, jechiin irra gabbi'ee dubbadhu kun nama tuqaa laata, rabbi dura na gaafachiisaa laata, wanni ja'an qaanyii waan ja'an rabbi isarraa dhiqa ja'an. Nama kana gabbi'eeti arraba barbaade, arraba baalagummaa tahii gadi galummaa silaa gartee uffanni isaa dhoysee fi deemu kana gabbi'ee afaan isaatiin dirree if jalaa baasa hawaasa duratti jecha. Kana wanni culamaa'in dubbatan. وكان أشد ja'an وأجرأ, waan ajaa'iba, وكان أشد وأجرأ في النشر والتمادي في الخطأ ja'an. Dogongora babal'isuu keeysatti, kijiba dubbatuu keeysatti, nama arrabsuu keeysatti, baaxila deeggaruu keeysatti namni hagasaa onnee qabaatu hin jiru ja'an. أشد ja'an nama akkaan jabaat taha, وأجرأ ja'an nama akkaan onnataa taha, bakka tanatti nama jayna taha jecha. Eenyurra jayna taha beeytani? Baaxila irratti. Yani baaxila jaynoomsuu keessa jayna taha. Haqni gaafa dhufe immoo mataa qaqqabate. Haqaan waliin tahuree inni maaliif jennaan abbaa baaxilaati, baaxilaa waliin deemaa jira waan ta'eef jecha. Kana jecha zulmii waliin deemaa jira waan ta'eef, baaxilaa waliin deemaa jira waan ta'eef, haqni isaaf hin tahu. Haqni isan gammachiisu. Haqni mataa ol isan qabachiisu. Yeroo haqa dhagee hidhokata. Ka'us baaxila isaa dhawa maree. Kana jecha. Kana dubbataniitu culamaa inni حتى أن الإنسان لا يخشى أن ينطبق على ما كانت هذه صفته، على من كانت هذه صفته، قول الله تعالى. Nama kanaa jechi kuni waatu irraa sodaatama jee. Maaltu irraa sodaatama? Jechi rabbii kun isarratti hojiirra oolutu irraa sodaatama. Jechi rabbii kam? وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به jaa ربي سبحانه وتعالى. أمة من منافقة خم مدينة خيسة تري، أمة منافقة خم مدينة خيسة تري ربي دبته، أمة قرتي ضعاف القلوب جأن، منافق اللي تهباتا ور إيمان نساني لله هذا، أمة سر ربي نقول دبته مال جابيتني؟ وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به جي. Hogga dubbii wahii waraana muslimaati irratti dhufte, waraanni muslimaa arra injifatee bar jechuu hogga dhagahan, takka ammoo waraanni muslimaa arra injifatame bar jechuu gaafa dhagahan, أذاعوا به je'e, olii gaffiiganii waliin gahan. Gaafa waraanni muslimaa injifatee dhagahan, waraanni muslimaa injifatee jechuu hogga dhagahan, iccitii muslimaa baasuudhaaf olii gaffeeganii fiiganii himan. Iccitii muslimaa akka aduwwiin bartee gartee aduwwiin isaan farraa eeyduuf jecha. Gaafa immoo waraanni muslimaa injifatame, ummata muslimaa rifachiisuudhaaf, onnee isaanii cabsuudhaaf, hamilee isaanii gabbuusuudhaaf olii gaffiiganii haziimaa ummataa himan jecha. Akkama miidiyaan addunyaa hedduun tokko godhaa jiru jecha. Yeroo rakkinni wahii hawaasa miidhamaa tokkorra gahe, miidiyaan hundi bakka takkaa ol bahee dubbata: abaluu faan irraan tan akkanatti hidhamanii, abaluu faan cafaqamanii, abaluu faan tuumanii, addunyaa guutuutu ol bahee dubbata gammachuudhaan jechu. Maaliif? Akka hamileen nama qabsaa'uudu, akka hamileen nama gartee haqa fi barbaaduu kadhabamuu barbaada warri munaafiqaa yeroo hedduu. Kanaaf وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به جاء. Ni facaasan hawaasa keessa. Gaafa muslimni nassarameen isiniin jee, akka ummanni kaafiraa iccitii isaanii beekanii isaan kanan mala barbaadaniif facaasan dubbii tana Madiina keessa olii gad deemanii. Gaafa muslimni injifatame immoo akka muslimni rifatee hamileen isaa buutuuf olii gad deemanii facaasan. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala maal je'e? ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. جاء رب سبحانه وتعالى osoo dubbii tana olii gad fiiganii olola deemu kana hunda kijiba olii gad fuudhaniituma fiiguu dhiisaniitu dhageessanii, kijibaa fi olola silaa gartee oduu hatattamaa jedhanii fiiganiin tana fiiguu dhiisaniituma, haqa jiru osoo warra silaa waan san hooggan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana kana keessatti ila rasuuli jedha, gama ergamaa isaa, ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaamii fi wa ilaa ulil amri minhum, warra silaa isaan ajajaa jiru, liidaroota isaanii ka if dura kaayanii jala deemaa jiran, isaan san irratti osoo dhiisanii jedha, lacalimahu alladhiina yastanbixuunahu minhum, warri waan san keeysaa dubbii firii baasuu dandahu, ijoo baasuu dandahu keeysaa baasa jecha. Dubbiin tun hawaasaaf himamuu qabdi, ee ni himamti, ni hima jecha. Footoon tun gallakkifamuu qabdi, ee gallakkisa jecha. Hawaasa wanni kun awarenessii barbaachisaa, ee awarenessii kana kan malee akkanuman lafaa ka'ee if ajajeetuma namni akkanuman mirqaanuma waan barbaade dalagu, waan barbaade haasa'u, baaxila hunda haqa fakkeeysee oduu hatattamaa jee. Amma kaleessa suuraa tokkon arke, obboleessa keenya Ustaaz Jaafar Bayaan suuraa san yeroo lama gallakkise. Yeroo takka faalleysee gallakkise, eega faalleysee booda achi booda suuraan sun dogongora tahuu arkeeti sirreeffatee gallakkise. Wanni san waan bareeda, yeroo dogongoran sirreeffatuun. Hammoo akka Ustaaz Jaafar Bayaan dogongoru taasise obboleeyyanuma keenya warra suuraa san edit godhe jecha. Muciyyoo takka gartee ta Firii Iskindir Naggaayetu takka harka kanaan qabattee dhaabbatti muciyyoon, harki kun ammoo gad deebi'ee jira muciyyoo san. Maal godhan? Harka sii ka gad deebi'ee jiru kana gubbaa Photoshoppiidhaan fidaniititi Jawaar ashabbaariin of jedhanii irra maxxansan jecha, footoo poostara wahii. Poolitikaan akkanaa nama takka illee hin fayyadu. Uummata duraan waan san nurra dalagaa ture illee hin fayyadne jecha. Haga hawaasa fi biratti saphlatan takka tahan. Nuti immoo ammaan tana kijibatti makuu jalqabaa jirra jara keenya. Qabsoo kijibatti hin makinaa. Haqa keenya ka dubbachuudhaa deemnu kijibaan nu jalaan busheessinaa. Waan kana immoo nama hunda jechaa ture, ka silaa qabsaawaa ture hundi jechaatuma dabre jecha. Qabsoon teenya haqaanuu nuuf gahaatii baaxilaan if jalaan balleeysinaadha. Kijibni xiqqaan tokko dhugaa hedduu tokko busheeysaati, irraa if eeggadhaadha. Amataa gadaa, amataa gadaa gorfamaa baane waan kana. Beeytonni poolotikaadha, siyaasadhaa dilli tokko gorsaa bahan. Namni dhagahummoo hin jiru. So kanaaf waan harkan hunda gallakkisuuf waan harkan hunda jala deemu shari'aan teenya nu dhoorkite jecha. Kanaa kana fakkaata. Waan harkaniif waan dhagaan hunda jala fiiguun kana fakkaata jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana isaa keessatti maas maal ja'a? Waa'ee gartee fatabayyanuu tana asirratti hin gabaabsa. ولا تقف ما ليس لك به علم جاء ربي سبحانه وتعالى. Yaa ilma namaa, yaa beekaa, yaa wallaalaa, yaa jabaa, yaa laafaa, yaa hayyuu, yaa gowwaa. Gowwaan beeytanii faallaa hayyuuti. Hayyuu kana faallaan isaa gowwaadha jaan. Barana waan nu gowwoomse wallaalee hedduu takka gowwoomne, waan dubbannus wallaalle. Maybe beeytanii yeroo takka takka akka dhabuun akkatti aanu nama godhaa jaan. Beeytanii namni akka dhabe akkatti aanu tahaa jaan. Akkatti aanan santu gartee akka gowwummaa nutti hee hin beeku, walaakin ammoo gowwummaa keenya dirree if jalaa baasaa jirra waa hedduu takka irratti jecha. Haga silaa gartee namni wahiitilleen dhoysee nuun deemaa ture, gowwummaa san amma dirree baasuu jalqabne jecha. Wala arraba irra naamusa dhabuu haa ta'u, wala katabbii irra naamusa dhabuu haa ta'u, wala waa hedduu dubbachuu haa ta'u, amantii keessatti akka barbaadanitti haasa'uu, amantii namarra waan fedhan dubbachuu, kana hunda keessatti daangaadhaa bahaa deemu jirra. Rabbiin garuu maal ja'a? ولا تقف ما ليس لك به علم. Ayanni kun ilma namaa hundaaf furmaataa beeka. ولا تقف ما ليس لك به علم, waan beekumsatti hin qabne keessa seentee hin laaqqatin ja'a. Waan beekumsatti hin qabne keessan dhaabbatin, keessan seenin. Adeero, shufeera makiinaati ati, ee xiyyaaratti rarra'in. Xiyyaarri abba qaba, paayilata mataa ifii qaba jecha. Isinii galee? Ati xiyyaara, ati paayilata xiyyaaraa yoo taate markaba oofu malee hin ji'in. Maaliif jennaan, markabni maybe makiinaa oofuun xiyyaara oofurra laafaa ta'uu ni mala. Garuu yoo makiinaa oofuun beeyne dhimma keeti gartee xiyyaara beekuun makiinaa san hin ooftu jecha, oofuu hin dandeessu. Ka'us adda adda fieldiin isaa waan taateef jecha. Kanaaf Rabbiin departmentii ilma namaa hunduu gadda baasu, ولا تقف ما ليس لك به علم, waan beekumsatti hin qabne keessa hin dhaabbatinii. خلاص, dubbiin khulaasaan amriidhaa tana jecha. Ulamaan islaamaa maal jedhan? لو سكت من لا يعلم لسقط الخلاف jedhan. Osoo namni waan takka hin beeyne waan hin beeyne san irraa numa cal'ise, لسقط الخلاف, wal dhabbii wanni jedhan ni dhabamti jedhan. Maaliif jennaan, namni hundi waan beeku qofa haasaware. Amma wani nama rifachiisu, anis yoon ka'eetuma siyaasuma xiinxale, garte xiinxalaa siyaasaa tahee, anama fieldiin an barachaa ture software engineeringiidha. Polotikaan taane jecha akka obboleessa keenya Ammaaritti fiildii polotikaatii illee xiqqoollee ilaalle. Software engineeringiin barachaa ture. Namtichi waa'ee kompiitaraa barachaa ture. Software engineeringii akkatti software create godhan barachaa ture. Takka ammoo yeroo ammaan tanaa kana kulliyyata shari'aa gartee waa'ee Islamic law barachaa jiru. Akkam naa godhaa je'eeti polotikaa biyya teenyaa ta afaan isiidhaa hin beeyne san keessa seena osoo dubbiseetillee jiraate, osoo dubbisellee hin baana beeka. Maaliif jennaan hayyuutu jiranii hayyuu waan san dubbachuudhaan malee. Warra hoggasaan dubbatan afaan isaanii keessaa baharri beekumsaa gad dhangala'u jecha. Warra namni hogga dhaggeeffate hin quufne. Guyyaa tokkicha isaan bantee dhaggeeffattu waan siyaasaa irratti beekumsa haarii dabalachaa deemta. Warra akkasii jira hayyuu siyaasaa. Warri akkasii osoo jiruu warri akka keenyaa warri fiildii biraa qabu. Fiildiin tiyyaan darasummaa ifin beekan. Takka. Lama dammaas waan sooftiweeraa kompiitaraa wajjin wal qabatu haga takkaniin beeka, haga takka awareness niin qaba. Maaliif barnoota isaan xumurre waan ta'eef haga takkaniin beeka. Fuuldura inshaallah niin xumura sanis. Walaakin ammoo polotikaa hin beeku jecha. Polotikaan hin beekne san seenee laaqachuu Rabbiin na dhorka. Obboleessa kiyya. Yoo siyaasa hin beekne, siyaasa hin beektu, khalas, harka maradhuu keessaa bahi. Yoo waan dubbatan hin beekne, waan dubbatan akkatti dubbatanis hin beektu, harka maradhuu keessaa bahi. Niin beeka jettetti hin dararin. Ifiifillee dogongortee hawaasa illee hin dogongorsiisin jecha. Karaa Rabbiin bakka tana dubbata. ولا تقف ما ليس لك به علم, waan beekumsa isaan qabne dheeyxee keessan dhaabbatin. Hatta osoo waan san beekaatillee oolte, fakkeenyaaf nam tokko osoo siyaasa beekaa oole, siyaasa hanga feetillee beeki. Siyaasa Itoophiyaadhaa yoo hin beekin siyaasa Itoophiyaa dubbachuu hin dandeessu jecha. Namni gariin wataaddarummaa keessa waggaa 30 dabarsee, waggaa 20 dabarsee, waggaa 15 dabarseeti akkatti biyya lead godhan niin beekaa siin jaa, dhufee siyaasa sirriitti hin beeka siin jaa. Laala adeeroo, ati wataaddarummaa beekta, waraana qawwee dhahuu beektaati. Dhibbaraa dhibba tanarra waliif galla. Qawwee akkatti dhawan, malatti dhawan ni beekta. Qawwee dhahuudhaaf biyya bulchuun kara kara jecha. Kursii irra taa'anii biyya bulchuudhaa fi gaara keessa deemanii qawwee dhahuu wal dhaba. Qawwee dhahuun san jeenumma barbaaddi. Gootummaa barbaaddi. Kursii irra taa'anii bulchuun ammoo faxinummaa barbaaddi, sammuu barbaaddi jecha. Onneenii miti kabiiti bultu, sammuudhaan bulti malee. Kanaaf jara keenya, waan beekumsa hin qabne keessa seenuun hin barbaachisu jecha. Anaaf ati siyaasan beeyne keessa seennee laaqqachuun boodarra deemtee deemtee Rabbii waliin dhorkiti. Maaliif jennaan Rabbiin ayata kana keessa maal jaa beeytanii? إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ja'a. إن السمع dhageeytiin ilma namaa, gurri kun, gurri si gubbaa taa'u kun, والبصر ijji lammeen si gubbaa teessu tagartee Facebookaan daawwattu tun, ta haqaa fi baaxilaan laalaa jirtu tun, gurri haqaaf baaxilaan dhagahaa jirtu tun, qalbiin silaa waan kana hunda wali qabaa jiru kun, qalbii yaada kana burqisiisee siif barreessaa jiru kun, siif dubbachaa jiru akka afaanii tahee, qalbiin kun كل أولئك كان عنه مسؤولا, cufti kun irraa gaafatamuudhaa jiraata waan daleeyduu kana. Arraan tana jecha tokko dubbatte Facebook irratti, waan dubbatte san Rabbi dura dhaabbatteeti qalbiin tee kophatti irraa gaafatamti. Gaafa kan si yaadee miti mee waa yaadde san lafa kaa'e, akkan akkana yaadeetiin akkanatti shira yaadee, akkana kijibni kun gartee qabsoo teenyaaf gaariidha jeetiin kijiba kana kijiba, maaltu kijibuudhaan si ga'e? Itti gaafatamte jechaa. Kijibni kijiba. Rasuulli عليه الصلاة والسلام waan isaan akkaan didanirraa namni muslimaa ni hataa, namni muslimaa zinaanii dalagaa jennaan, Rasuulli عليه الصلاة والسلام irrina iimaanaati wajjin akka dalaguu dandahu himan. Walaakin ammoo ni kijibaa jennaan ni didan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Namni muslimaan kijibu hin kijibu jecha. Namni muslimaa hin kijibu. Gaafa muslimni kijibe dubbiin badde jecha. Amma immoo wanni ajaa'ibaa Facebooka irratti wanti arkaa dhagahaa oolu muslimuma kijibu qofa. Muslimni dhugaa dubbatu lakkoofsaan lakkaawamuu jalqabe jecha. Quban lakkaa'uu jalqabe. Nammee qalaata, wallaahi waan isin ajaa'ibu, wallaahi Rabbi tokkichi naa ragaa, wallaahi Facebooka kana gubbaadha namni an amanu jecha, namni an dhibbaraa dhibbatti amanu nama muraasa qofa, nama muraasa, almost na fakkaata nama shan, afur, afran sanuu yoo ta'e jecha, nama shan takkaa nama afuri namni an amanu Facebooka kana gubbatti. Sanii achi waan jiru nama gallakkisu kana dhugan isinitti himan. Obboleeyyan, dilli isin post gootan kana akkan isin amanne beeka. Amma wanni isin himan hunda keessan amanu hanga waan san proof godhadhutti. Cause wanni isin irraa share gootan Facebookumarraa hiree warni haariin biraan jiru. Akkuma nan Facebooka laalu kanatti atis laaltee share godhaa jirta jecha. Jecha baaxilaa tokko yoo ati narra fiddee share naaf goote, an hagan dhaqee aslii isaatirraa waan san laalutti hin amanu jecha. Nama silaagaa akka hawaasa keenyaatti akkaan amanamaa ture isinis ni beektan, akkaan amanamaa ta'e isinis numa beektanii. Tokko nama sana namni amanu nama gartee kijiba postiin godhu, kijiban dubbatu jedhan amanu jecha. Naman haga arraa kijiba irratti hin qabin jiru tiyya keessatti. Rabbi umrii isaa haa dheeressu, bakka jirutti Rabbi isaa haa tiisu. Kanaaf jara keenya, obboleessa keenya Jawaar kaniin haga irraa gartee kijiba irratti hin arkin, baaxila irratti hin dhagahinis, Rabbi isaa tiisu. Akka isaa ka kijiban dubbanne Rabbi nuuf haa baay'isu. An, by the way, an isa deeggaruuf, isaaf harka dha'uufi miti. An isa deeggareef namni damooza naa kafalu hin jiru. Inni nama gartee wajjin guddannee miti naaf, inni walillee hin beeynu, inni naa hun beeku dhalattee kiyya. Walaakin ammoo haqa dubbata, haqa isaa sanarra inni jaalladhaan. San qofaa miti, an warra silaa ilaalcha keenya 100% faalleessu, ilaalcha keenya 100% faalleessu keessaa nama dhugaa dubbatu jira, nama garii. Wallaahi nama san sirrittiin jaaladhaan. Maaliif jenaan, hin kijibu, kalas amala gaarii qaba jecha. Dubbiin ani isarraa fudhadhu nan kijibsiiftu jecha, dubbiin san dubbii amanamtu taati. Kanaaf jara keenya, bakka tana Rabbiin hogga ibsu: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Waan qubni kee barreesseen onneen tee itti gaafatamtee, gurri kee itti gaafatamee, ijji kee, funyaan kee, qaamni kee guutuun itti gaafatama, itti gubata. Rabbi nama hatiisu kana jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, anaaf ati waan isan beeyne, waan hubannoo isaan qabne, waan information asirratti hin hubatin lafaa kaanee ililchuun hin barbaachisu waan jedhuun dubbachuu barbaade. Takka lamada, torbaan kana waan gartee ustaazanii waliin wal qabate waa hedduu dubbatamaa jira. Guyyaa lammeen kana ustaazan bahaa, ustaazan bahaa, ustaazan bahaa jedhamee waa hedduu dubbatamaa jira. Ustaazan kaabaa, ustaazan kaabaa jedhamee waa hedduu dubbatamaa jira. Duraan dursee wannan jechuu barbaadu, ustaazan muslimaa على العين والرأس. Wanni isaan ja'an hundi akka nama muslimaa tokkotti nin kabaja, nin jaaladha, qaalii isaanii nin godha. Maal irratti? Waan amantaa wajjin wal qabatu irratti. Hogga deemnee gama qabsootti as deebine immoo ilma namaati, dogongoruun isaanii ni mala. Yeroo isaan dogongoran baaba isaan dogongoran san cufeetiin, baala jidduu kaayyadhee cufeetiin, baaba kiyya gartee ka siyaasaa kiyyaa wajjin naa deemu san hordofee, san booda gaafa waan amantii kiyyaa barbaade marjicni isaanii gama isaanii deebi'adha, ulamaa'ota jecha, ustaazza warra diin barsiisu. Walaakin hogga ustaazzan kana waan isaan quban qabnen isaan duuba hamiin itti dhufe, dirqama akka nama muslimaatti osoo hin ta'in akka ilma namaa tokkotti isaan kun waan kanan jenne irraa dhaabbadhaa jechuu dirqaman qaba jecha. Fakkeenyaaf dhihoo tana wanni deemaa jiru Ustaaz Abubakar Ahmad takka, Ustaaz Yaasiin Nuuruu. Isaan lammeen irratti hedduu lolli ajaa'ibaa banamee deemaa jira. Lolli ajaa'ibaa jecha. Sanuu harbiin amma deemaa jiru kun harbu manhaj beekamu, manhaj itti karoorfameeti. Planni kaayamee irratti deemamaa jira. Eenyu waan kana plan godhee deemaa jira? Namni keenya, akkuma isin jedhe, namni keenya, namni maqaa Oromoo qabu tokko maqaan isaa dhufee qabsaawaa lammii jee Facebooka banata namni tokko. Qabsaawaan lammii kun wanni post godhe hundi dhuga. Maaliif jennaan, qabsaawaa lammii hiree isinii gale. Qabsaawaa lammii je'eeti namni waggaa meeqa biyyee nu nyaachise jecha. Namni maqaa isaa abbaa duulaa je'ee baafateeti biyyee nu nyaachisaa ture waggaa meeqa. Namni maqaa isaa maqaa kee godhatee dhufeeti biyyee si nyaachisa, kun beekama, seeruma addunyaati kun. Si fakkaatee dhufee si nyaata. Yerooniif namni tokko dhufee waa'ee information nama tokkoo nuu kanu, namni sun eenyu dura haa beeknu. Nama isan beeyne, eenyummaa isaa hin beeyne oduu irraan furannu takka. Lamada, nama kijibaatti beeynu oduu isaa ragaan godhannu lama. Sadaffaa, nama beekumsaan bakka waan san xiinxaluudhaa hin gahin oduu san irraan fudhannu. Maaliif shari'aa teenya tokkos nuun jaare? Nuti shari'aa if dandeesse qabna adeeroo. Tikka feete dhiichisuun mirga keeti. Nuti garuu shari'aa if dandeesse takka qabna. Tan gartee haqatti nu ajajju jecha. Haqa dubbadhaa, haqa dalagaa nuun jettu. Hayyee. Kanaaf wal qabatee dhiyoo tana gaa Ustaaz Abubakar Ahmad irratti lola ajaa'ibaa banameen isiniin je. Eenyu bane laata lola kana? Dura wanni irraa laaluu qabnu, lola kana eenyu bane? Akkuma yaadattan, qabsoon amma gartee eega gartee obboleessa keenya Hacaaluun du'e booda, Rabbi gumaa isaa haa baasu, eega obboleessa keenya Hacaaluun du'e booda jalqaba qabsoon gartee eegalamterraa haga ammaa maabara qidduusaan takka qabadha, maabara qidduusaanii warri maas ilaalcha nafxanyaadhaa deeggaru guutuu guututti karoorfatanii eenyu dhawaa jiran? Ustaazan dhawaa jiran, nama biraa dhawutti hin jiran. Hattaa haga duraan gartee abalu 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 jaanii Jawaar irratti duulaa turan, Jawaar illee irraa qabbanaa waan xiqqoo. Eenyu irratti duulan? Ustaazan irra duuluu jalqaban 100% Eenyu enne? Eenyu? Warri ilaalcha nafxanyaadhaa leellisaa jiru jecha. Xilaanni keenya warri kaleessa nu gabroomsaa ture irra nu gabroomsuudhaaf karaa barbaaddataa jiru. Ustaazan irra duuluu jalqaban, bismilla jaanii eegalumarraahu durarraa ka jalqabe isaani. Hayyee. Eega isaan jalqaban booda isaan maal ja'anii irra duuluu turan laata? Wanni isaan ja'anii irra duuluu turan, baay'ee irra guddaan keenya. Peejii uummata nafxanyaadhaan hin hordofnu, jalan deemnu, follow hin goonu, waan isaan gad lakkisan hin agarru jecha. Nuti magaaluma teenya qofa, dibbee teenya qofa uwwisaa jirra wanni nuti irraa beeynu jecha. Isaanis achi dibbee ifii uwwisaa jiran. Dibbeen isaan uwwisaa jiran dibbee kamiiti beeytani? Haga churchiin Sarbiyaadhaa, beeta kiristaanni Sarbiyaa keessa jiru iclaana baasee chaappaatti dhahee, Itoophiyaa keessatti hordoftoonni Ortodoksiidhaa dhumee, genocideiitu uummata Ortodoksii irra geggeeffamu jira jee, hanga inni chaappaatti dhahutti uummanni Sarbiyaa jennee beeke biyya eeysaati beeke? Yurooppii keessa biyyi tun. Yurooppii irraa waraqaan barreeffameef Itoophiyaa keessa namni dhumaa jira yaani dheengadduma barreessanii beeka. Wani nama ajaa'ibu, Hasaan namni dhume ja'an kun irra guddaan biyyatti gartee kiristaanni hedduuti jecha. Biyya obboleeyyan keenya kan kiristaanaa kan Oromoo tahan hedduun keessa jiraachaa jiran. Duba obboleeyyanuma keenya kan silaa gartee Oromoo kiristaanaa kanatu kiristaan akka fi laala laala. Kun hin fakkaatu jecha. Kanaaf maal godhan? Kanaaf maal godhan? Ustaaz Ahmaddiin Jabaltumaarree godhe. Ustaaz Abubakar Ahmadu duraan akkana barsiisaa ture. Isaan tukkas godhaa jira ja'aniiti irra duula banan jecha. Duulli isaan irra banan kun at least torban takkaa ol deemuu ture. Kana nama qalchiisanii, kana nama mataarraa darbanii, kanatti akkas godhanii hedduu deemaa ture, ni beektan isin hundinuu. Kana waan irra deddeebi'ee isin himullee isin hundinuu ni beektan jeetii yaada. Hatta hordofullee baattan jecha. Jarri kun wanni isaan dhahuu barbaadan amantaa Islaamaati dubbii tana keessatti. You see, isaan akkam godhuu barbaadan? Hogga duraa Oromummaa fi Islaamummaa waliin dhahuu fedhan. Gaafa duraa san hin taaneef. Dhiirti cabsitee bira dabarte dubbii san. Akka Muslimaaf Kiristaanni wal dhagahee, wal kabajee, wal jala deemu godhan. Okay, gamanaan dhabnee miti mee ustaazan isaanii dhoyineetiti hogga Oromoo keessaa kan Muslimaa ustaazan kanarraa deebisaa kannee Oromoo walitti haa deebitu waan jedhu gartee yaada plan lafa kaayatan akka yaadatti. Saniin deemaa jiran amma gariin keenya dubbii san hin hubanne jecha. Hin hubanne, qottoo fudhanneetuma ustaazan kana haguma dandeenyu duuda keessaatti ciru jirre jechuun waan arkineef waan arkin hundaan. Sadaffaa irratti immoo ustaazan kun mee maal jedhan? Hayyee, kana haa laallumma. Hayyee, isin waan gartee nama diin barachaa jiru taatan, darasaa waan taataniif ustaazan irraa deebisaa jirtan namni jedhu dhabu mos keessa. Hayyee, ustaazan kun maal jedhan? Irra deebinee haa laallu, fagoon dhaynu. Irra deebinee haa laallu waan ustaazan kun jedhan. Dubbiin amma isin hin jee immoo sammuu teessan keessa kaayyadha. Qabsoon plan godhamtee deemaa jirtu ustaazan irratti akka waan lollimmaan tana biyya keessatti gartee fincillimma hawaasni waa'ee du'aa Hacaaluutii wajjin wal qabsiisee kaase kun akka waan hawaasa kiristaanaaf Muslima jidduutti ta'ee fakkeessuu barbaadan. Dubbii garagalchuu barbaadan, akka amma dura ta'uu fi san garte akkas godhuu barbaadan. Amma ilaalcha isaanii keessatti addunyaa akkas dhageessisuu barbaadan, deeggarsa addunyaas harkachuudhaaf. Sanis naa fudhadhaa. Ustaazan yeroo gabbahanii dubbatan ifirraa deebisuu qaban dirqama. Seerri isaa ustaazan amma yeroo gabbahanii miidiyaa irratti dubbatan akka hawaasni Muslimaa waan kana keessaa harka hin qabne dubbatuun dirqama isaaniiti. Maaliif jennaan, maqatu ittiin badaa jira waan ta'eef. Obbo Jawaar Mahammad gaafa dubbiin akkanaatu deemu turte, gaafa Minisootaa keessa turan, akka dubbiin tun amantaa wajjin wal hin qabannee fi akka amantaan hundinuu nageenya irra dalagaa jirtu dubbataan turre, dubbataa ture. Hatta hawaasni keenya kan qabsaawaa jiru namarratti miti. በግለሰብ ደረጃ አይደለም፣ በመንግስት ደረጃ ነው jedhu dubbachaa ture jecha gaafsan. Ilaalchi arra dhufaa jiru immoo faallaasaniiti hawaasuma keenya gartee ijoolluma teenya warra gartee qabsoo kana keessa jiru keessaa ilaalcha faallaasanii oofuudhaa fi ustaazanuma silaa gartee gabbahanii amantaadhaa fi dubbii sabaa kana adda baasuu barbaadan arrabsu seenan ijoolleen teenya. Ustaazan kun maal jaammee haa laallu gad deebine. Dhugumatti dubbiin tun ustaazan kana arrabsuu haa ta'uu, xiqqeessuu haa ta'uu, ustaazan kun badii qaban jechuudhaan nama ni gahaa laata? Mee haa laallu dura. Maal jee ustaanni jalqaba irratti? Duraan dursee du'a Hacaaluutii wajjin wal qabatee, ajjecha Hacaaluutii wajjin wal qabatee gadda guddaa natti dhagahameen ibsadhaa jee. San booda immoo rakkinoota guyyaa sanitti aanee uumame warra silaa lubbuu dhabee fi warra silaa qaamni isaanii hir'ifamee fi qabeenyi jalaa barbadaa'e hunda sabrii ka Rabbi kan nuuf hin du'aayii godhaa je. Sabrii ka Rabbi kan nuuf hin du'aayii godhaa. Silaa gabbahee warri silaa qabeenyi isaanii barbadaawe, warri silaa du'e, warri silaa hidhame, baga hidhamtan, baga duutan, baga qabeenya keessan barbadaa'e, ganallee daaraa tahaa akkana jechuu barbaaddan sila. Nu akkamtu barbaadame naan galleen dubbiin. Still wanni naan galin kanaan. Wani naan galin akka silaa ustaanni gabbahee warri silaa duutanis baga duutan, warri hidhaa jirtan baga hidhamtan, warri qabeenyi isaanii barbadaa'es baga qabeenyi isaanii barbadaa'e akkas akka jedhu barbaadame laata. Hagammaa naan dhufne wanni warri isarratti duulaa jiru, ustaaza irratti duulaa jiru kun irratti duuluuf hagammaa naan dhufne wanni kun jecha. Warri galeef silaa naa ibse bareeda. San booda gaddeemeeti ustaanni maal ja'a? Yeroolee gartee dhihoo kana keessatti. Adeemsi biyya keessa deemaa jiru rakkinoota gartee uummata nagahaa irra geessisuudhaa fi kana wajjin wal qabate yaa dhugaadha kun. Obbo Jawaar Mohaammed kana falmaa ture waggaa dheeraa kana falmaa ture. Hawaasni keenya bakka jirtanitti nama nagahaarra rakkina hin geessisina. Ja'ammoo hin jenne ja'an yeroo dheeraa jechaa turan. Nama nagahaarra rakkina hin geessisinaa gaafa ja'an, hawaasa keenya qofaa miti bar kan rakkina hin geessisinaa ja'amaa jiru, mootummaanis keessa jira bar. በንጹሐን ላይ የደረሰው ጉዳት hogga jedhu kana በህዝቡ hin jenne bar, በንጹሐን ላይ የደረሰው ጉዳት jedha wanni ishee ustaanni dubbachaa jiru. በንጹሐን ላይ የደረሰው ጉዳት gaafa inni jedhu, ati maaf itti harkista? Gudaatii san kafide, rakkina san kafide ana jettee maaf itti harkifta? Yoo ofirratti hin beeyne maaf irratti harkifta? Yoo ofirra beeyte ee dhugaa, yoo ati gudaatii san fiduu ofirra beeyte, yoo immoo ofirratti hin beekin maaf itti harkifta laata? Hawaasa fixaa jiru mootummaa, nama hunda beeka kana. Maqaa nagaa eessisuutiin hawaasa fixaa jiru mootummaa. Dubati maaltu keessa si naqe? Dubbii tana keessa si galee maaltu dubbii tana keessa seenu malee, an harki kiyya yoo keessan seenne fayyaan harka dhuna nagaa rafeen buluu maaltu seechisiisa deero kana? San booda maal jee ustaanni keewwata sadaffaa irratti? Kana booda wani nu fayyadu, wani nu hunda fayyadu, ጠቃሚ የሚሆነው የተጎዳ ነው ሁላችንም ነን እና ጃ ሁላችንም ከጉዳቱ የምናገግምበትን ይህን አካሄድ እስከ ወዲያኛው በቃ የምንልበትን ስራ ለመስራት መዘጋጀት አለብን ጃ። Waan ammaan tana dhufe, rakkina ammaan tana mudate kana haga xumuraatti gartee akka inni hin deebine, rakkinni kanaa kun akka biyya keessa mudanne irratti dalaguu qabnaa je. Maal jechuu? Warra hin ajjeesuu qabna jechuudha? Takka ammoo warra hin hidhatti tursiisuu qabna jechuudha? Ni beeka ustaanni mataan isaa akka hidhaa keessa nama tursiisuun biyya saniif furmaatan ta'an, akka inni diigmee biyyaa fidu jecha akka ajaa'ibatti beeka. Ustaazaa miti, nutuu ni beeyne jecha. Darasaan dadarreen gartee waa takka hin beekne tun ni beeyne sirritti. Akka hidhaa nama naquun faayidaa takka hin finne. Hayyee, biyya akkasiisan keessa taa'ee, biyya namni waan dubbatin, ijoolleen xixiqqoon daa'imaa Facebook irra waa post gootaniidhaaf hidhaa seenaa jirtu keessa taa'ee, silaa akka ustaanni mootummaan kun zaalima, mootummaan kun akkas akka nuti alaa dubbannu kanatti akka dubbatu barbaaddani. Obboleeyyan, haqabbanoo nutuu wanni kana lafa nu dhiichisiisaa jiru ala jirra guddaan keenya jecha dhuguma walitti himnatan. Warra biyya keessa jiru yeroon gaafadhu, wallaahi, Facebooka kee gubbatti waan takka post gootee daqiiqa muraasa keessatti dhufanii jiran. Daqiiqaa muraasa keessatti manas sii dhufan jiran. Kanaaf biyya keessa haala jiru quban qabnu nuti warri ala jirru jecha. Akka ustaanni akkam jedhu barbaanne nuti. Kanaaf dhumarratti immoo ustaanni waan jaantu jira, wanni hedduu ummata maraache kana, wanni hedduu ummata lolchisiise kana jecha. Waan akkam jedhutu ummata lolchisiise beeytanii? በመጨረሻም በውጭ ሀገር የምትገኙ ወንድምና እህቶቻችን በወቅታዊ የፖለቲካ ሁኔታ ዘላቂ አንድነታችሁን እንዳያደፈርሰው አንዳችሁ የሌላውን ህመም በመረዳዳት የመፍትሄው አካል እንድትሆኑ አደራ ላለው ጃ akkanuma jaa. Maal jechuu? Biyya namaa warri jirtan rakkinni immaan tana uumame kun isin jidduu seenee akka tokkummaa keessan hin facaafne. Obbo Jawaar Mohaammed bar takkaa bar tokkummaa hawaasaa facaasuu irratti hin daleene bar, takkaa hawaasa Oromoodhaa hawaasa birarraa adda baasuu irratti takkaa dalageen beekonni, takkaa haqa keenya barbaannadha. Laal, haqa keenya barbaannaa fi kophaa keenya jiraachuu barbaannaa wal addaa beeka. Kopha jiraachuu barbaannaan gaafii kophaati, sun gaafii Jawaar hin gaafatini. Lakki, haqa keenya barbaannaa, akka ilma namaatti kabajamnee dachii teenya irratti abbaa lafaa taanee kabajaan nagayaan bilisummaan jiraachuu qabnaan gaafii isaati. Gaafii san deeggarte yoo taate, akka ustaanni jee kun maal isaan nama dhibare? Tokkummaan hawaasa jidduu jiru akka hin diigamne jee, tokkummaa hawaasaa diiguu barbaada laata warri imma dubbachaa jiru kun? Akka hawaasni wal fixu barbaada biyya hundatti? Laa, takkaa namni kanarra nama gorsan jiru jecha. Qabsaa waan haqaa tokkolleenu hawaasa biraa fixaa, hawaasa biraa diigaa kan jee hin jiru jecha. Warri Facebook irratti ol baatanii gartee ustaazan qeequudhaa fi waa hedduu dubbachuu barbaaddan, faqraan dhumaatun jechi dhumaa yoo isiniin tahin mirga naan taane jechuun ammoo akka nama hawaasa bakka bu'uutti ol baatanii xilaata hawaasa Oromoo, maarree hawaasa Oromoo jechuun hin barbaachisu jecha. Gaafa isaan dirree bahanii dhufanii hawaasa Oromoo faalleeysan, qabsoo hawaasaa rakisheeysanii faalleeysan, gaafsan adeeroo waan qabsoo irratti baaba isaanii kitaaba isaanii walitti cufneetichi keenyee ta qabsoodhaa akka beeynutti ooffanna. Ta kitaaba rabbii immoo waliin qabna jecha. Tana wanni jirtu. San booda deemaa deemaa dhufeeti ustaanni በተለይም በውጭ ሀገራት የምትገኙ በሚዲያው ዘርፍ የተሰማራችሁ አካላት ኃላፊነታችሁ እጥፍ ድርብ በመሆኑ ለዚያ የሚመጥን ስብዕናና ትጋት ትሰሩ ዘንድ ጥሪዬን አቀርባለሁ። Warri miidiyaa gubbaa dalagaa jirtanis akkaataa naamusa gartee miidiyaan itti dalagaa jedhu san gubbaa dhaabbadhaati dalagaadha. Nuti miidiyaa keenyaan hin qaanfannu, baay'ee takkaatti hin qaanfanne, takkaa miidiyaa keenyaan takkaa hin qaanfanne. Ka'us kijiban dubbatu ture. Kijibaaf olola dubbatee hin beeku. Dubbatu dhugaa dubbata. Kijiban dubbatu jecha. Miidiyummaan boqqolloo gabaasaa oolu haa rakkatu. Miidiyummaan kijiba gartee abalu qalanii, abalu fannisanii, abalu akkas godhanii jedhanii warri Iisaati jedhan kun isaan itti harakkatu jecha ustaazaa kana. Ustaanni bakka kanatti eenyu barbaade? Isaan kana barbaadaa jira. Warri hawaasa qoodee dubbii amantaa deebisuudhaa deemu jara kana. Jara kana dhawaa jira. Namni garuu kanatti hin fahamne jecha. Ustaanni jara kanaaf dubbachaa jiratti hin fahamne namni. Akka waan ustaanni nu qofa dubbachaa jiru, maaliif jennaan namuutu mananni keessa jiruutu itti mul'ata jecha. Anaaf atis rakkina keessa jirru, laalaa keessatti imma jirru kana kan gubu kanaan nu dhagahama jecha. Malee badiin hawaasni biraatti jiru nutti hin mul'atu ammatti. Haga gartee dheeyinee miidiyaa isaanii waan itti jiru laallutti. Kanaaf naamusa saniin dalaguudha qabna. Miidiyaalee hedduudha kan maanta hawaasa Musliima Itoophiyaa guutuu irratti waraana labsee jiru. Maaliif jennaan hawaasa Musliimaa irratti labsee, hoggaa hawaasa Musliimaa irratti zamachaan bahame, you see, hawaasa Musliimaa irratti zamachaan bahame, akka isaan yaadanitti Muslimni Oromoodhaatii Kiristaanni Oromoo yeroo san adda bahanii, Kiristaanni Oromoon wajjiin wanta ja'a waan dhiirti lafa ijaartee deemte isaan quban qaban jecha. Hawaasni keenya akka amantarratti osoo hin tahin, wanni duraanis nagaa dhabee bilisummaatti dhabe amantarratti osoo hin tahin, maqaa saba isaa irratti wanni inni namummaan irraa mulqame jecha. Kanaaf kana wanni jiru ustaanni imma kana dubbateetuma በበቂ መረጃ ላይ ያልተመሰረቱና ሀገራዊ ጥቅማቸው ያልተሰሉ ትርክቶችን ጃ ለህዝብ ይህንን ትርክት ከመሬት እያነሱ ለህዝብ ማድረስ አደገኛ መሆኑን አውቀው እንዲቆጠቡ በማስታወስ ጭምር ነው ጃ። Warri akkanuma lafaa kaatanii ololaa fi kijiba lafarraa uumtanii abalu jeefame, abalu qalame, abalu maal ta'e jettanii gartee olola odeessitan. Miidiyaan keenya takkaa olola odeessitan tan dhugaan isinitti himan. Takkaa olola odeessitan ragaa qabatamarran malee. Eenyutu olola odeessaa deema? Aboo, ganda keenya, ganda ollaa dhaqaa laala. Aktivistoota isaanii dhaqaatii ilaala. Ganamaa galgala wanni isaan himan nama 1000 maarreetu ajjeefame. Nama 100 maarreetu qalame. Tanuma haasawan kijiba jecha. Ustaanni jara kanaaf deebisaa kannaa jira. Namni hedduun keenya garuu kanatti hin hubanne jecha. Kanatti hin hubanne. Kanaaf waa hedduu takka keessa deemee namni keenya waa hedduu takka dogongoraa jira. Hayya, kanaa kana fakkaata. Yeroo kana goonuu kana eenyuuf guuza oolaa jira isiniif fakkaata isin? Ummata silaa qabsoo hawaasa Oromoodhaa kana gama amantii jijjiiruu barbaaduuf guuza oolaa jira isinitti fakkaatu? Yeroo teessanii ilaaltan. Warri imma gartee waan kana xiinxaltanii dubbachaa jirtan, waan ummata kanaaf guuza oolaa jiru isinitti fakkaatu? Ummatuma gartee jarri kun nu gabroomsuu deema jennee firraa dubbachaa jirru kana waan isaaniif guuza oolaa jirru, waan miidiyaan isaanii dubbachaa waan dhugoomsaa jiru isinitti hin fakkaatu? Ustaazan balaaleeffannee gaafa isaan kanas fuunee category yaraa keessatti chineyne. Kanaaf if duuba deebinee halaallu. Backgroundiin dubbii kanaa eessaa dhufee, dubbiin tun eessaa kaatee, ololli imma deemaa jiru ustaazan irratti eessaa dhufe waan jiru deebinee halaallu jecha. Kanaa kana. Kadhumaa immoo obboleeyyan keenya gariin arkee namuutu waanuma sammuu isaa keessa baa'atee arrabni isaa gabbaasee hima. Bakka tana fa'aa obboleeyyan keenya hedduu tokkoon naa gaha. Wama sammuun isaa qabu gabbahee dubbata. Sammuun isaa yoo sumunii if keessaa qabaatte qarshii 1000 baasee arrabni kan nuun danda'u jecha. Fagaattee fagaattu niira lama akkam guddatu niira afur gabbaasee kanna, yoo kannati arjaadha jedhan sumunii san gabbaasee kanna, sanii ol waan hin qabneef jecha. Kanaaf Facebook gubbatti waan namni dubbatu hundi qiyaasa waan isa keessa jiruuti. Abaloo gabbee waan takka dubbatu hagasumatu isa keessa jira jii fudhadhate wajjin rakkatin hagas if keessaa qaba. ذلك مبلغهم من العلم يا ربي سبحانه وتعالى، ذلك مبلغهم من العلم. Beekumsumaafuu kalas ittiin hafne wanni isaan qaban sani je, hayyummaan isaan ittiin hafne yeroo waan tana dubbatan. ذلك مبلغهم من العلم, daangaan beekumsaafuu isaan qaban hagasumaa. Namni hedduun tokko Facebook irratti akkas ta'e wanni inni dubbatu hundi beekumsi isaa hagasuma ta'uu isaa namaa ibsa jecha. Obboleeyyan keenya hedduun takka torban takkaa fi torban 2 dura shamarranis haa ta'u dhiiras haa ta'u gabbahanii yoo Abiyyi ka ibidda seenu taate oor takka ammoo yoo Abiyyi deeggaruun ka jahannam na naqu taate an jahannam seenuudhaaf qophiidha Abiyyi deeggaree waan jedhu takka dhadhagahee viidiyoolee natti ergan ijoolleen. San booda immoo gowwaaf qalamni waan qabe gadi hin dhiisu takka jira beeytanii. Gowwaaf qalamni waan qabe gadi hin dhiisu dhiyoota reefuun tana waan isiniin jee gowwamu jira dhiyoo tanaa waan taane hin beeynuun isiniin jee. Namni hoggaa abbaa dhabbees beeytan inni gowwoma, hoggaa abbaa dhabe, abbaa mataa walitti isaan qabu hoggaa dhabe namni gowwoma, kara faca'u wallaala. Response itti fakkaatteetti namni gariin deebisaadha je'eetiti warra dheengadda gartee dubbii Abiyyi kana jeesaniif hogga deebisaa kan maal je'an? Yooniif Jawaar maarree maarreen taane jannatuma sanuun barbaadu. Yooniif Hacaaluun jannatan seenne jannatuma sanuun barbaadu. Qeerroon Oromoo jannatan barbaadu jee tokko faan obboleessi keenya tokko. Wallaahi namuma jabaa tokkotti isa beekan. Silaa jechuun namuma guddaa tokkotti isa beekan nama san. Namuma jabaa nama gartee waa xiinxalu malee hin dubbannetti isa beeka. Arra garuu akkami jalaa taateen beeku. Maqaa namaa immoo hin kaafne, maqaa namaa kaasuuf illee. Dalagaa dhabee achiin dhaqu maqaa namaa kaasuudha. Obboleessa keenya kabajamaadha. Nama qabsoo tana keessa waa hedduu dalagaa ture. Ni dubbate. Maal jee dubbate? Qeerroon Oromootu jannata saniin adeeroo an jannata saniin barbaadu jii. Hayyi nuti keessa nu naqatin. Qeerroo 6 miliyoon keessan 6 miliyoon 6 miliyoon 6 oli. 6 miliyoon warra mootummaatu akkas jee. Qeerroon dillisan abbaan fedhe jahannam seenuun mirga isaati adeeroo. Barbaadu abbaan fedhe jahannamaa seenu abbaan fedhen isiniin jee dhagaha abbaan fedhe. Rabbiin Quraana keessa maal jabeessanii? Maal jaasa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala? Ayanni san maal jaa? Yawma وصاحبتي وأخي وفصيلتي التي تؤويه خجوسا. هي ربي مال جا بيتني يود المجرم جاء ربي سبحانه وتعالى إيه يود المجرم يبصرونهم يود المجرم لا لا يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. لا البكتان سنين برباد وبليس خيا يا خغرتي جنتك ايرون سينون بربادو جتو يا وبليتي تابي وجين عذاب سينتو يا وبليس يا خابي وجين عذاب سينجو إذا جيسني متي ميجا جباب سيتين سنيه ما جتشا جباب سيتين سن الرخايا. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. شوف ربين سر جباب باي ذا واي ربين دبينا ما إبسو لاف جتشا جبابا فايدة ربين قرآن خيست جتشا جبابا تبغانا ما فقلت جتشا مالجي. يود المجرم نمني دنياتنا قبتي قرتي لفا إيتاقتي نمني مجرمة تري مجرمة جتشون بيخا خنما ده قفامتي خنما ميلي قفامتي الرب أنا كبر بعد ربين جتشون اسم مجرمون ما بيخا جرمين قدان وسني جرمين قدان نما ميدوش على ربي رت كبر بعد انتهو ربي نري أخيتي متي برخ أتبر يوم مريت هاتي مارينا نكي يوم مريت هاتي مارينا نكي ربي نري أخيتي متي جتشو سيجلي ربين nama tokko ati waan barbaadde jetteenitu waan barbaadde irraa fudhatte waan barbaadde irraa deebisuuf nama akkasiiti miti rabbiin khaaliqa abbaa duniyaa tana guutuuti. Eenyu akka taate if hin beeytu malee osoo if duba deebitee laaltee ati kun nama kaleessa furrii irraa dhufe bar bishaan tortora tokkorraa gabaabseetiin siima eenyu akka taate jechuudha. Bishaan tortora tokkorraa dhufte obboleessa kiyya obboleettii bishaan tortoraa tokkorraa bishaan osoo lafa ganna qabee biyyee nyaattee fixu takka jecha bishaan faayidaa hin qabne tokko. Ammas eenyummaa keetiin si yaadachiisa. Gaafa gartee rabbi irratti akka barbaadde jettee maarree wajjin jahannam seenuuf qophii maarree wajjin jahannam seenuuf qophii gaafa jettu. Yooniif gartee karaan jawaar maarree tahee maarreen jahannam seenuuf qophiidha. Hawwa kanatti maqaa jawaariinis ta'uu maqaa abiyyiinis ta'uu maqaa abbaa fedheetiin ta'uu maqaa hacaaluutiin ta'uu gaafa jahannam akka dadaffaruu barbaaddu kana gabaabseen siim eenyu ati rabbi irratti akkanatti lafa dhiitu barbaaddu ati. Ati jechuun bar anaaf ati jechuun nama wasakaan garaa keessa deemu jiru bar khalas hangi kunuunuuf gahaa bar ilmi namaa if laaluu yoo barbaade fagoon dhaqin garaan isaa maal akka ba'atee jiru qofa beekuun ni gahaaf jecha dhiifama naa godhaa jecha kana jechuu kiyyaaf walaakin ammoo haqiiqaa kee tukkasi haqiiqaa kiyyaa tukkasi namni hedduun dhugaa dhagahuu hin barbaadu dhugaan kiyyaaf dhugaan kee nama tortoraa waan tortoraa garaa keessa ba'atee deemu jecha rabbii guddaa dhiisi malaa'ikuma xixiqqoo gartee uumaa rabbii taateewu malaa'ikaa tokkicha duniyaan guutuun firraa qabuu hin dandeessu jecha. Malaa'ikaa tokkichaa miti goflaa 600 malaa'ikaan qabdu keessa malaa'ikaan tokkichi qabu Jibriil qabu keessa goflaa 600 keessa goflaan tokkichi qofti duniyaa tana guutuu wayii garagaggalchuu danda'a jecha. Rabbirra lafan dhiitan adeera kiyya. Deem bakkatti caffaruu barbaadde caffari jecha. Bakkatti onnee ta'e garsiisa jecha barbaadetti onnee ta'e garsiisa. Reefuun tana maal isiniin je'e. Yakuunu ashaddu ajra ja'a bar jur'aa gartee onnee qabaatu takka dhufaaf ja'a. Hoga dubbii rabbii sana bira dhufe. Hoga gartee waan rabbii dhagahe fedhu jahannamillee na haa naqu ibiddallee na haa naqu yoo fedhe. Adeera kiyya mee dhaggeeffadhu waan rabbiin siin jedhu. Yawaddu mujrimu namni mujrima jechuun beeka biraatii miti. Ka afaaniin rabbi dogongore haa ta'u, ka dalagaan rabbi dogongore haa ta'u, nama waan rabbiin hin barbaanne dalage jecha nama dilii dalage jurmiirraa dhufe wanna kun. Jurmii jechaan dogongora dalagu dogongora rabbi irratti gaafa dalayte. Law yaftadii min cadaabi yawmi idin bibanii. Qixaaxa guyyaa sanii hogga arkee cadaaba as deemu arke way maal qaba osoon ilma kiyya kanin ifii dhale shuuf yoo ilmoo qabaatte ilmoo ta'e gubba qiyaasi. Way ilmoo tiyya tana ibidda keeysatti oson darbee an ifii najaa bahe jaa je. Yoom? Guyya qiyaamaadha. Wa saaxibatihi wa baniihi je. Wa saaxibatihi wa akhiihi ja. Waa gartee ilmoo qofaa miti. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه جي. ببنيه جئت وصاحبته كسمت ماس هذا من إساتي في وأخيه صاحبات هذا مناتي واهلا جرويتشا واهلا jiruu takkittii qabu sanii maal qaba osoo jaartii ta'arra akka jaallatu tana baanaa beeku Quraan? Jaartii ta'arra akkana jaallatu tana, jaartii ta'arraan tana gartee isii malee duniyaa tanan arkuu, duniyaan waa takka gartee sagalee takka hin dhagaweetu tana, gartee ta ganamaa galgala isii yaaddu tana, ta jiruun tiyya fidaa ta'e taatu jettee haadha manaa akkasi jaallatu tana, wasaaxibati haadha manaa walitti qabdee ibidda darbitee fi najaaboo barbaadda jee guyyaa sana. Wa akhiihi, obboleessa kee ka lubbuu baaftuuf kana. Saay laal, obboleessa kee hasabaan jenne beeka, obboleessa kee ka wajji dhalattee baana, ilma abbaa keetii, ilma haadha keetii jecha. Isa sani achi kannitee ibiddarraa najaa bahuu barbaaddaa. Wa fasiilatihi allatii tu'wii, gosa silaa gartee inni keeysaa dhalate, gosa silaa gartee inni silaa keeysatti deebi'aa ta'e san, keeysa dhokataa ta'e san, keeysa jiraataa ture san, gosa ifii san guutuu achi baasee, aboo deemaati hundi keeysan wanni Oromoo taatan ibiddadhuma an jannata haa seenu gaafa jedhani guyyaan sana. Adeeroo dhagahi, dhagahi, dhugaan sitti himaa, dhugaan siif haa galtu. Nama tokkoof nama lamaa miti, nama tokkoof nama lamaa miti. Qabsaawaa Oromoo ka dur turee fi ka arra jiruu fi ka ganaa dhufuu taa'u jidduu hunda wali qabdee ibiddan nayxee fi jannata seenuu barbaadda guyyaa san. Laal, dubbiin gaafa jannata bira dhuftan hin jiru. Adeeroo, waan amma isinii himaa jiru kana beekaa. Hordoftoonni amantaa kiristaanaas akkanuma beekanii beeki, akkanuma baratan barnoota isaanii. Amantaa kee, amantaa kiristaanaa yooniif gallakkifte, guyya qiyaamaadhaa addunyaa tana guutuu kanniteeti jannataan seenuu barbaadda yaanii barsiisan isaanis. Anis sanuman si barsiisaa jira jecha rabbiitiin ragaa godhadhee si barsiisaa jira. Ammoo hoggan si barsiisu kan وفصيلته التي تؤويه جئ خيتي تنا أفر وهي دابتي. ربي سبحانه وتعالى هو قصر ما إبسو ميلالا تفصيل ربي كيس قبو ما في إبسو جتشا. ومن في الأرض جميعا جي. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. ومن في الأرض نمس لا دنياتنا قبا جربوتو ولك أبي جميعا شوف ساني إبدت هري ثم ينجيه إف سلا قرتي ربي إسانا جابها ستاتي نك إيه بلجي. الدنيا تنا قبا ديمتيت ولا بريدة ولا فكوتا ولا بيخا ولا ولالا، عالما جن، جاهلا جن، شيخا جن، مفتي جن، سبونا جن، gantuun jenne hunda walitti qabdee ibidda guurteetiti tokkichi kee jannata seenuudhaaf wayi waatta gaafsan. Maaliif? Jannaan hoggoo walitti qabamtu maqaa Oromoo irratti miti ka walitti qabamtu, maqaa ilma namaatirra walitti qabamta waan ta'eef gaafsan jecha. Kanaaf qabsoo keenya, haqa keenya irra ni falmanna. Haqa keenyaaf ni qabsooyina. Amantii teenya irra ejjechaati miti immoo. Amantiin waan ati yeroo barbaadde feetu jannata na naqi, feetu azaaba na naqi. Jecha irraan tana dubbatte boru gatii si kafalchiisa jecha. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه جي. أشبه ربي مال جا كلا جلا كلا لكي لكي جي. ها، waan kalee dubbatte san yaadadhu, waan kalee daleeyde san yaadadhu. Waan har'a duniyaa gubbatti gaafa carraaqaa jirtu kana tolfachaa adeemnu. Obboleeyyan, waan dubbannu asirreeffannu. رسول الله عليه الصلاة والسلام وهل يكب الناس على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم جان. وهل يكب الناس على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم. Wanni fuulaan nama gombisee jahannam keessa nama naqu waan arrabni isaanii oomishte malee maaltu jira jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, anaaf ati arraan tana obboleessa keenya Jawaar ka hidhaa jiru jecha takkaama obboleessa keenya ka du'e kana gartee ka ajjeefame, rabbi gumaasaa haa baasu, obbo Jawaaris rabbii dharraa haa baasu, isaanii jecha rabbiin akka barbaanne jechuun abadan nuuf hin eeyyamu. Abadan hanga feeti aari rabbii waa jechuun siif hin eeyyamamu jecha. Rabbiin hiriyaa keetii miti adeeroo. Rabbiin daaddaa keetii miti. Jannanni yooniif abalu wajji malee hin tahin an jannatuma sanuun barbaadu. Jannannummaan sun barbaaddee si barbaaddee siin jee dura waliin an galin an tana an. Namni duniyaa tana gubbarraa dilli yaa rabbi jannata na naqi jee kana waywaatee booya. Ati eenyu? Ati jannata barbaaddee dhiifte rabbirraa maal, rabbiif maal, rabbirraa maal irrifte? Ibidda gubachuu miti, hallayyaa jahannamta barbaaddee keessa yoo seente rabbirraa maal irrifte? Obboleessa kiyya, bakka tana dhaabbadhuutiif ilaalime, rabbi miidhutti hin jirtu beeki. Makmaaksa wahiitu jira. Afaantu na baalagata jeetiin dhiise, afaantu na bada jeetiin dhiise. Abbaan manaa miidha jettee haati manaa akkas akkas taate yaanii waan takka haasawan. Adeeroo, Rabbii miti ati miitu jecha. Ustaaz Abubakar Ahmadii miti ati miitu. Ustaaz Yaasiin Nuruutii miti ati miitu. Jannata isaanii wajjin naa kennamu annii hun barbaadu. Kalas jannanni Rabbiin qopheesse immoo Amaaraafis, Oromoofis, Tigreefis Rabbitti amannaa wal qixa. Hogga san hin barbaanne, adeeroo, kara barbaadu deemuma jecha. Wanni jiru kanuma. Namni si kadhatee hadaraa Rabbii jii kottu jannata keenya seeni jee Rabbiin sin kadhatu jecha. Maaliif jennaan hedduun Rabbi kadhachaa jira re. Yaa Rabbi, jannatuma keessa na naqi. Awwaani Rabbi kadhadhu sinii himu, akka nama gartee gabricha Rabbii xiqqaataa tokkotti, akka wallaalaa tokkotti, wanni Rabbi kadhadhu akka mataa kiyyetti. Wallaahi waan biraa Rabbi irra hin barbaadu an. Waan biraa Rabbi irra hin barbaadu. Laaluma ibiddaa san Rabbi najaa na baafnaan naa gaha an akka kiyyetti. Walaakin ammoo himmaan teessan haa guddattu jaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Rabbi firdawsi nuuf haa kennu. Annaaf waan guddaa an jahannamirraa najaa bahuun qofti. Walaakin garuu himmaan guddachuun dirqama waan ta'eef, Allahumma arzuqna al-firdaws. Yaa Rabbi, jechuma arra dubbanne kanaan firdawsi nuu kenni. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, akka ati gartee akka barbaadde godhattee, dhalaa barbaadde wajji waan feete taatee, feetu farshos dhuydee, salaatas dhiiftee, akkanatti olii gad zannaxaa deemtu kanaanii miti. Saxaabonni Rasuulaa warri ganamaa galgala Rabbi gabbaraa ture san, warri ganamaa galgala Rabbiif bitamaa ture san, jannata ni seenna moo hin seennu shakkii qabanii bar, ni beeytaasa. Akka waan nama jannanni Rabbi biraa baay'ilama seenamee fiititti, an jannata abaluu wajji ta'uu hin barbaadu. Akkanumaa wajjinuu adaadamaan makka biiraatii baanan san garte. Ifiifuun jirtu bakka fi godhuu barbaaddi jecha wanti gari gari. Ifiifuun jirtu dalagattee Rabbi biraa hojiin qabdu bakka fi godhuu barbaaddi. Gariin ol baatee qissaa faa himuu feeti. Maarreen tokko kana dalagatee Rabbi biraa osoo qabu, minxirqishoon akkana je'ee, sun akkana je'ee, qissaan takkaffaa jalaa akka baaxilatti himte, akka kijibatti himte, sirrii miti kisan. Sana dangalchine akkaataan himana keetii dogongora. Jecha jette sana immoo mubarriruma takka illee addunyaarraa hin qabu jecha. Wama takka waan isa tabriira isaa kannu takka illee addunyaarraa hin qabu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Obboleessa kiyya, kana caalu jecha takka ammoo Ustaaz Abubakarii fi Yaasiin Nuuruu faadhaa wajjin hin seenu jechuu jecha jannatan seenu jette. Obboleessa kiyya, ha Abiyyoon seenne jannatan seenu jette. Takka obboleettii tiyya, Abiyyoo jannatan seenu hin seenu yoo jette. Takka ammoo Jawaarii jecha jannata hin barbaadu kayeetu taate, yoo gartee qeerroon guutuun jannatan seenne ani hin seenu yoo kayeetu taate, gabaabduu nan siimu takkaa fi takka jecha. Saxaabaan Rasuulaa warri gaafa dhalaterraa hanga gaafa du'uutti jannataaf carraaqaa tureehu, yaa Rabbi jannata nu naqi je'een Rabbi kadhataa ture. Ati eenyu? Seente, dhiifte, hallayyaa jahannamta dakaasan buute, eenyu si quba qaba adeero? Ati bar mazgaba Rabbii gurguddaa san gartee maca safaratil kiraamil bararaa san dhiisii. Qabsuma ammaan tana ni waywaadhaa jettu kana keessa namni si beeku hin jiru bar. Qabsoo amma keessa jirtu kana keessa namni si beeku hin jiru bar. Khasira duniyaa wal akhiraa baanan san. Yaa akhii, duniyaa fi akhiraan kasaarin. Qabsoo amma silaa gartee isii jechan akkanatti Rabbi wal lolaa jireetu tana keessatti namni si beeku hin jiru adeero. Namni si hordofaa jiru hin jiru. Namni si quba qabu hin jiru. Namni hundi akkana silaalee, ah wayii, namni duniyuma tanaa jecha gartee akhiraa isaa akkana gurgure. Yaa kun waan abdatan waan qabu, waan hordofan waan qabu, yaa kun gowwaadha jee namni si dhiisee si biraa deebi'aa jira. Taa'eeti namni afaan si bansiisee kee hoggate afaan bante, oo ilkee 32 qabeellaa jee ilkee telakkaa jire jecha. Kanaaf gawwummaa keenya akka dirreen baafne ifaa qusannu. San booda wanni isin hunda gartee chaappaan irratti dhahee isin himuu barbaadu. Chaappaan irratti dhahee isin himuu barbaadu. Abbaan barbaade, beekaa fedhe haa ta'u, jabaa fedhe haa ta'u, hayyuu fedhe haa ta'u, jannata Ustaaz Yaasiin Nuuruu seenu an seenuun barbaadu gaafa jette, jannanni Oromoodhaaf kophatti qophaa'een jiruutiti adeeroo, jannata biraa barbaaddadhu. Jannanni Oromoof kophatti qophaa'een jiru. Jannanni nama Rabbitti amaneef qophaa'e jecha. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين جاء رب سبحانه وتعالى. Mana قيامة، mana آخرة سن، نجعلها إسيسا نقون للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Warra ol tahanii duniyaa gubbatti baxraananii gartee shanyiidhaan ol ta'uu taatu, maaliin ol ta'uu taatu, warra akkasitti ol goggodhachuun barbaanne, warra saniif isii keenya akhiraa san. Warra fasaada addunyaarra babal'isuun barbaanneef lafa keenye. والعاقبة عند ربك للمتقين. Guyya qiyaamaadhaa ammoo Rabbi biratti galanni eenyuu fi? Itti deebi'iinsi gaariin eenyuuf? Warra Rabbi sodaatuufi. Ati Oromoo miti, sabboonaa mitiiti, nama ganamaa galgala sabaaf qabsaawaa turte yoo taatellee, laal, akka shari'aa Islaamatti hin baana. Akka shari'aa Islaamatti haga feete qabsaawuu miti, ka barbaadde qabsaawaa ooltus, gabricha Rabbii tokko kanam tokko isan beeyne, kanam tokko maqaa isaa dhaheen beeyne, ka Rabbii ifii jaallatu, ka Rabbii ifii sodaatu, ka Rabbii ifii qaalii godhu san hin geessu jannata keessatti. Period, khalas. Tana jecha busy ifin godhin. Ati Oromoo taate akka waan Rabbi biratti mansiba addaa qabdu sitti hin fakkaatin. Wata akka Rabbi biraan qabdu Oromummaa jecha. Ilmi namaa hundi Rabbi bira walqixa waan ta'eef jecha, namni hundi Rabbi bira walqixa. Laa, Oromoo tana anaatu kophatti uummate, Oromoon tun akkana, laa, tana Yahudaa jaadee, "Nahnu shacbullahi almukhtaar" Yahudaa jee gaafa dura. San booda ummanni Naaziidhaa jaan gartee, ummanni gartee Hitler, ummanni Jarman keessaa. Hawaasni Oromoo waan san hin qabu. Hawaasni Oromoo qixxummaadhaaf lolaa jira. Gammatti walqixxummaaf lolaa jira. Walqixxummaa san keessa takka maali? Akkuma duniyaa gubbatti nutiin kun walqixaa amantu, jiruu akhiraa keessatti ilmi namaa hundi walqixa. Sodaa Rabbii qofaan namni adda adda taha amanuu qabda jecha. Kanan amanuu jettaa? Lakkii, an jannata gartee ollaa abaluun barbaadu jettaa? Adeeroo, jannata biraa haa qopheeffatte yoo qabaatte, I don't know, tana gaana keessan jiru, an harka keessaan qabu an. Jannanni Rabbii immoo gabroota Rabbiitiif qophaa'e jecha. An gabricha Rabbiitii miti yoo jettes, namni si dirqu hin jiru. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Takka lama dammaas, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, abbaan barbaade kafaruun mirga isaati jecha. Namni irra si dirqu hin jiru jecha amantii tanarrattis. Walaakin ammoo maqaa amantiitiin teeysee waan argiten haasahin, dubbii kufriidhaan dubbatin. Rabbiin gaafan kafarin siin je'u sirraa waa barbaadee sitti hin fakkaatin. Dhiyoo tana muqaaranaa wayii godheetin ture. UY Scuti yaani addunyaa tana gubbatti pilaanetii guddaa ka jiru, hagasiin addunyaa tana wajji geessu, addunyaa tana 6,500,000,000,500 geessii guddina isii jecha. Guddinan baana beeka. Addunyaan tun isii biratti isii miti. Addunyaan tun Saatarni biratti, fagoon dhaqinaa, pilaaneetuma Saatarni biratti addunyaan tun yeroo laalamtu, Saatarnuma as dhiyoo tana jiruun baana beeka. Saatarnuma gartee dur gaafa kilaasii jiru qara'aa turre san, Saatarnuma san biratti addunyaan tun hogga laalamtu hedduu xiqqishoo takka, akka nuqxaa takkaa, akka tuqaa takkaa garte Saatarni biratti hogga laalan xiqqeenya irraa addunyaan tun. Ati kana keessa jirtaa bara, addunyaa tana keessaa bara, atiin nama tokko ni hin jirtu barati. Simaa if dararte hin jirtu barati, namni si quba qabu hin jiru. Dilli addunyaa akkanatti busy if gootee if fanniftee an qabsaawaa an maaliif hin jettu kun Rabbi biratti hin jirtu jechuu ati. Rabbi biratti hin qabsaa'iin an jenne. Haqa keetiif qabsaa'uun waajiba, dirqama. Haqa keetiif ni qabsooyita. Maaliif jennaan miidhamaa jirtare? Miidhaa qeebala amantaa jedhu hin qabnu nuti. Hoggasi miidha mataa qaqqabadhuuti akkasitti bira dabri. Laalaa an jiru amantaa keenya keessa si miidhaa dura dhaabbatteeti mirga kiyya naa deebisi'an. Mirgan qaba, mirga kiyya naa kabaji'an. Gaafanni mirga keessi kabajee dhaabbatte jecha. Tana wanni jiru. Mirgaaf dubbachaa jirra jennaan namni gariin daangaa dabree atta'aalii ala Allah fide jecha. Hiixachuu fide. Hiixachuun ammoo nun fayyadu. Gaafa kaan qissaa takkana isiniif hima. Ummanni munaafiqaa, namni gari gariin gartee jechi kanaa kun dogongoraan isa afaanii bahuun ni mala. Obboleeyyan keenya warra gartee dogongoraan waan kana afaaniin dubbatanii afaan isaa harkaa beetakka ammoo, wanni kun dogongoratti yoo beekuu baatan, amma dura Rabbii wajjin wal na dhorke jechuu yoo beekuu baatan, akka Rabbii wajjin wal nama dhorku habee kana irraa eegalanii, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, abaluu jechaan jannatan barbaadu, abaluu yoo jannata seenan jannatan seenu, maal maal warri jechaa jirtan dogongora guddatti jirtan, baaxila, haraam, haraam, haraami jirtan. Khalas, irraa deebi'a. Tana wanna akka nasihaatti isinii dhaamu. Qissaa tana dhaggeeffadhaa. Ummatatu gartee lola wahiitirraa galu jiran. Osoo lola wahiirraa deemaa jiraniititi, osoo karaa deemanii, lola wanni san lola na fakkaata, walaakin I'm not sure, lola tahii lola tahuu dhabaadhu. Saxaabota warri deemaa jiru kuni kanuma keessa ummanni munaafiqaa wahii ture. Ummanni munaafiqaa kun maal jedhan beeytanii? Munaafiqaa keessaa tokko, "Maa ra'aynaa mithla asxaabinaa hadool haadha أوسع بطنا وأكذب ألسنا جي وأجبن عند اللقاء." أكنما جان ummata sahaabaa Rasuulaatiif hin jedhu kana takka ammoo Nabi Muhammadii kana ummatuma kana Rabbiin hin garsiifnee jedhan. Qissaa beekaa wanni tun ummatuma kana Rabbiin hin garsiifnee jedhan. Hattaa wanni kun hadiisa ta'e boodarra. Maaliif jennaan ayatatu ayata Quraanaatu irra bu'ee jecha. Saniif hadiisa ta'e jechi booda qissaan tun jecha hadiisa. Ummata ammaan tana Nabi Muhammad jala deemuu fi Nabi Muhammadu maahu ummata akka ummata kanaatti arrabni isaanii kijiba heddummaatu takka. Ummata akka ummata kanaatitti garaan isaanii nyaataaf bal'atu lama. Wa'ajban cinda liqaa, warra gartee akkaan bakula gartee sodaataadha Rabbi nun garsiifnee jaan. Akkana jedhu eenyu? Munaafiqaa beeka. Munaafiqatu osoo karaa deemanii akkana jee. Tapha keessaa beeka, taphachuu jiran, hanjama jiran. Yeroo kana osuma taphachuu jiranii kana ja'anii dubbii tana gaa sahaabonni rasuulaa hin dandeenye taa'uudha. Dubbiin tun rasuula rabbiitu arrabfame. Rasuula rabbii bira deemaa dhufa, yaa rasuula Allah. Nama wayii dhageenye. Saxaabatuma keenya kana keessaa ijoolluma gartee arraan tana imaltuu wajji baana keessaa namni tokko. ما رأينا مثل أصحابنا هذا أكذب ألسنا وأوسع بطونا وأجبن عند اللقاء جئ. Isiniin kun bakula garaba bal'attanii kijiba heddummaattan jee. Duba yaa rasuulallah, akkam jetta nama kanaan jennaan, rasuulli rabbii aaran. Haganuma namni kun fiigaa dhufe, yaa rasuulallah, namni gartee munaafiqa ture kun fiigaa dhufe, yaa rasuulallah, yaa ergamaa rabbi. Bara rasuula rabbii bira dhufan barne ajaa'ibdaa bara rasuula rabbii bira fiigaa dhufe, yaa rasuulallah, nurraan aarin je'een. كنا نأخذ أحاديثا نقطع بها الطريق، نقطع به عنا الطريق جي. Karaa gabaabsachuudhaaf hagas haasoyne, numa afaanii baatee bara akkuma hanjama jenne yaani. Shuuf, numa afaanii baateetiti akkuma hanjamatti gartee taphachaatuma koflaa jenne malee waatti yaanneeti miti, bara afaanumaan nu jee jaaniin. Hogga kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aana buusee maal je'een? يحلفون بالله ما قالوا je. Jarri kun يحلفون بالله ما قالوا, rabbitti kakatan jee. بالله ما قالوا, waan silaa dubbatan san irratti rabbitti kakataniiti nuti akkasiif yaanneen jenne. Sii galee? Nuti akkas yaanneen jenne, karaa irraa gabaabsuu fi akka isaan je'an kanaasii mitikki nuti jenne yaanii kakatan jeen. ولقد قالوا كلمة الكفر جاء رب سبحانه وتعالى. ولقد قالوا دقاء من خن جأني تران كلمة الكفر يجا كفر جأن. وكفروا بعد إسلامهم. إسلام ما دام بودا إيغا تك ربي خراهك إسان أجرسيس بودا كفرني جاء الرب سبحانه وتعالى. شوف، وكفروا بعد إسلامهم، إيغا ربي أمنني بودا ربي كفرني. وهموا بما لم ينالوا جي. أما سان qofaa miti, waan silaa itti dhaqqabuun dandeenye, waan silaa itti dhaqqabuun dandeenye hawwan jee gartee uummanni kun. وهموا بما لم ينالوا, waan silaa itti dhaqqabuun dandeenye hawwanii, hawwii isaaniitiin waan harkan haasawan jecha. Rasuula arrabsaniiti, saxaabota rasuula arrabsanii eega xulug godhan booda as dibanii, yaa rasuulallah, nuti bara akkanan jennee, nuti bara akkana akkanan jennee, nuti akkana jechuun wanni barbaanneef akkanatti karaa irraa gabaabsuuf jedhanii waywaatan. Yeroo kana وهموا بما لم ينالوا جئ رب سبحانه وتعالى. Gaafa gartee rasuulli عليه الصلاة والسلام tabuuk irraa deebi'e, baay'ilama diiguu takka yaadanii ture jarri kun jecha. Baay'ilama diiguu isaa yaadan sanillee ni kajeelan malee ittiin dhaqqabnee jee rabbiin سبحانه وتعالى. Gadrii silaa rasuula irra godhan san bakka tanaa wajjin fidee walitti hidhe jecha. Jechi isaan afaaniin dubbatan san dalagaa gaafa kaanitti wajjin walitti fidee hidhe. Kanaaf jira keenya, kanaaf jechan taane, jecha rabbiin nu kafarsiisu, jecha diinirraa nu baasu, jecha waan hin taane nu naqu, jecha rabbi duratti cadaaba keessa nu naqu akkan dubbanne. Abba barbaade deeggari adeeroo, namni si dhorken jiru, bilisummaa mirga keeti. Feetu jinnii deeggari jecha namaa miti. Arraba kee garuu eeggadhu yeroo dubbattu. Arraba kee eeggachaa dubbadhu. Boruu rabbi duratti irraa gaafatamuudhaa jiraatta. Kanaaf rabbi gartee muraada keenya nuuf haa guutu. Wannan jechuu barbaade haganuma. Ustaazan cal jettanii ittiin duulinaa, eenyu duulaa jiraa hubadhaa, maaliif irra duulaa jiranii hubadhaa. San booda yoo duuluu qabaattan duultanillee rabbi duratti isin irraa gaafatamaa nan laalchisu jecha. Walaakin ammoo gaafa ustaazan keenya nu dura dhaabbatanii qabsoon tun sirrii miti je'an, baaba qabsoo irratti dubbii isaanii walitti cufneeti kitaaba isaaniichi keenyee, kitaaba diin as bananna kasaaniitiin baana. Kitaaba diin irratti obbalayyana nuti jannata yoo rabbi nu naqe hin baana. Yoo rabbi nu naqe rahmata isaatiin jannata waliin seenuu barbaannu isaanii waliin. Jannata kophatti hin barbaannu. Duniyaa gubbatti wanni waliin nu fixaa jiru bar. Jara kana jibbannaa miti bar nuti. Obboleeyyan keenya bar jarri kun mirga keenyan tuqinaadha waan nu falmachiisaa jiru abbuma fedhe utaanaan. Nuti bar jibbanna Tigree, jibbanna Amaaraa, jibbanna Guraagee, jibbanna Somaaleen qabnu bar nuti. Obboleeyyan keenya bar jarri kun ilmaan abbaa tokkooti bar nutiin kun maal taatan? Ilmaan abbaa tokkooti nuti. Jibbanna waan takkaallee hin qabnu nuti. Hunda ni jaalanna akka ilma namaatti, ni kabajna. Ni kabajnaa, nu haa kabajanidha gaafiin teenya خلاص. Ni kabajnaa, nu haa kabajan. Bakka qabnaa fi bakka nuuf haa kennan. Isin galee? Nuti bakka kanineefi jirra, isaan bakka nuuf haa kennan. Nuti kana akka isaan mirga qabanitti nutis mirga qabna, akka isaan lafa qaban nutis lafa qabna, akka isaan aangoo qaban nutis aangoo qabnatti nu haa beekanidha wanni jiru. Kanan isiniin ja'a. Dubbii walitti laaqinaa. Hajiru waluma harka yeroo biraa walitti deebina. Yoon isin irra ture hedduu takka dhiifama. Wa akhiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.